Eegdonni Warraaqsa Islaamaa Iraan guddaa wareegamaa Hogganaa Olaanaa Ayatollah Ali Khamenei gara tarkaanfii qabatamaatti jijjiiruun hidda dinagdee addunyaa irratti haleellaa kallattiin raawwachuu jabeessanii tuufanii jiru. Oduun Galaana irraa dhaga'ame dooniiwwan boba'aa gubachaa jiraachuu isaanii kan mul'isudha. Dooniin guddaan tokko kan maqaan ishee Louise B jedhamtu alaabaa Maarshaal Islaandes fannifattee garuu qabeenyummaan ishee fi ergamni ishee kan Ameerikaa ture Galaana Arabaa qaxxaamuraa osoo jirtu Doonii Iraaniin rukutamtee barbadooftee jirti. Gama kaaniin gabaasni CNN wiirtuun qorannoo tarsiimoo kan saaxilan akka agarsiisutti waraanni Iraan irratti gaggeeffamaa jiru kun Ameerikaadhaaf dhiiga qofa osoo hin taane kasaaraa doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu galmeessisaa jiraachuun saaxilanii jiru. Bal'ina isaa qabannee jirra. Guyyoota 8 darban keessaa addunyaan Iraan ni bittinnoofti, sirni ishee ni diigama jechuun eegaa turte. Yeroo bariin guyyaa dilbataa bitootessa 8 2026 deebii addunyaan hin eegne kan iccitii fi cichoominaan guutame fidee dhufee jira. Manni Maree Ogeeyyii Iraan qaamni dhimma filannoo hoggansaa harkaa qabu ulaa cufatanii hafuura dhiphisaa keessatti mari'achuun murtee seena qabeessa tokko dabarsanii jiru. Hoogganaan Olaanaa Haaraan kan bakka Ayatollah filatamee jira. Hoogganaan filatame kun eenyummaan isaa dhokfamuun muddama bal'aa uumee jira. Yoo xumuraatti nu faana turtan iccitii kana bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayikii gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraatiin. Yoo ashama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya afaaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraa qophii keenyaatiin turtii gaarii. Yeroo aduun ba'aa giddu galeessaa dhiitee Galaanni Arabaa fi Galaanni Hormuz callisaa fakkaatan bishaan jala garuu ibiddatu boba'aa jira. Guyyaa sanbataa guyyaa seenaan daldalaa boba'aa addunyaa bifa sodaachisaa ta'etti jijjiiramedha. Eegdonni Warraaqsa Islaamaa Iraan guddaa wareegamaa Hogganaa Olaanaa Ayatollah Ali Khamenei gara tarkaanfii qabatamaatti jijjiiruun sarara hidda dinagdee addunyaa irratti haleellaa kallattii raawwatanii jiru. Oduun Galaana irraa dhaga'ame dooniiwwan boba'aa gubachaa jiraachuu isaanii kan mul'isudha. Dooniin guddaan tokko kan maqaan isaa Louise B jedhamtu alaabaa Maarshaal Islaandes fannifattee garuu qabeenyummaan ishee fi ergamni ishee kan Ameerikaa kan ta'e Galaana Arabaa qaxxaamuraa osoo jirtu Doonii Iraaniin rukutamtee barbadooftee jirti. Kun dogoggora miti, kun xiyyeeffannoo kallattiidha. Eegdonni Warraaqsaa ibsa baasaniin alaabaan ishee kan biyya biraa ta'u malee onneen ishee kan Ameerikaati. Nuti ammoo qabeenya diinaa eessayyuu yoo jiraate ni gubnaa jechuun labsan. Garuu haleellaan kun asirratti hin dhaabbanne. Daqiiqaa muraasa booda iddoo addunyaan hundi caalaatti sodaattu Galaana Hormuz bakka boba'aan addunyaa dhibbeentaan 20 ol itti darbu ibiddaan uwwifamee jira. Dooniin biraam Peremaa jedhamtu akeekkachiisaa humna Galaana Iraan dhaabbadhu nuti si sakatta'uu qabna jedhuun tuffachuun darbuuf yeroo yaaltu Doonii kaamakaazii tokkoon rukutamte. Dooniin kun akeekkachiisaa tuffachuun ishee akka waan Ameerikaa fi Israa'el duuba koo jiru jechuun of tuultutti lakkaa'ame. Garuu Iraan bishaan kun kan keenyaa eenyuyyuu ajaja keenya malee hin darbu jechuun qabatamaan mirkaneessitee jirti. Tarkaanfiin kun ergaa tarsiimoo guddaa qaba. Erga Guraandhala 28 guyyaa Khameneiin wareegaman irraa kaasee Iraan waraana lafoo fi qilleensaa qofa osoo hin taane waraana dinagdee bantee jirti. Ameerikaa fi Israa'el Tehraan irratti gamoowwan diiguu danda'u. Garuu Iraan ammoo baankii fi doolaara isaanii gubuu filattee jirti. Gatiin boba'aa addunyaa samii tuqee jira. Inshuraansiin dooniiwwanii dachaa 10 dabalee jira. Kun Tiraampiin kasaarsuuf tarsiimoo dhokotaadha. Gama biraatiin waraanni kun biyyoota ollaas dhiphina guddaa keessa galchee jira. Iraan buufataaleen Ameerikaa Joordaanii fi galoo galaanaa keessa jiran hundi diinaa jechuun waan labsiteef misaa'ilonni ishee biyyoota kana keessatti haleellaa raawwachaa jiru. Misaa'iliin Ameerikaa rukutuuf darbatame darbee gamoowwan siivilii fi uummata nagaa biyyoota Arabaa irratti miidhaa geessisaa jira. Biyyoonni kun maaloo nu hin fixinaa nuti waraana kana keessa hin jirru jedhanii iyyanis garuu Iraan lafa keessan diinaaf kennitanii nagaa eeggachuu hin dandeessan jechuun deebisaa jirti. Wanti Tel Aviv keessatti ta'aa jiru ammoo addadha. Sanbata qofaam Saayireeniin si'a 8ffaadhaaf
magaalaa Gudditti Israa'el irraa seejiraam. Uummanni Tel Aviv guyyaa guutuun boolla eegumsaa keessa oolan. Raayyaan waraanaa Israa'el misaa'ilonni kun Iraan qofa osoo hin taane Libaanos irraas dhufaa jiru jechuun gabaasiim. Kun maal agarsiisaa? Waraanni kun kallattii hedduu qabaachuu isaatiin Hizbullaan kaabaam, Iraan ba'aan, Huusiin kibbaan Israa'eliin hudhanii qabanii jiru. Chaanaaliin Israa'el 12 misaa'ila Iraan tokko qilleensa irratti kuffisneerraam jedhus sodaan uummata keessa jiru salphaa miti. Red Star of David miidhaa guddaan hin gabaasne ta'am, garuu miidhaan sammuu uummata irra geem boombii caalaam ulfaataa jiraam. Walumaa galatti har'a abbaa giddu galeessaam qoree keessa jiraam. Iraan dooniiwwan boba'aa rukutuudhaan hujummaa hafuura addunyaa qabdee jirti. Tiraamp Tehraanitti xiyyaara erguu danda'am, garuu dooniiwwan boba'aa kumaatamaan lakkaa'aman hunda tiksuu hin danda'u. Iraan diinni hoogganaa keenya ajjeese, nuti ammoo addunyaa isaanii gubna jechuun waraana kana gara sadarkaa badii waliigalaatti oofaa jirti. Taphni kun amma doonii gubuu irratti ga'ee jira. Xumurri isaa garuu dinagdee addunyaa kan konfisu ta'uu danda'a. Yeroo pireezidaantiin Doonaald Tiraamp waajjira isaanii keessa taa'anii Iraaniin barbadeessaa jirra jedhanii of jajan, Waashingten keessatti garuu diinni biraam kan sagalee hin dhageessisne lafee dugdaa biyyattii kutaam tuuta jedhee ol ba'aa jira. Gabaasni CNN FM wiirtuu qorannoo tarsiimoo akka saaxilanitti waraanni kun Ameerikaadhaaf dhiiga qofa osoo hin taane doolaara biiliyoonaan lakkaa'amuun kasaarsisaa jira. Guyyaa tokkotti eeyyan sa'aatii 24 qofa keessatti Ameerikaan doolaara biiliyoona 890 ol ibidda waraanaatiin gubaa jirti. Kun herregaa waraanaa qofa miti, kun kufaatii dinagdeeti. Sa'aatiin 100 jalqabaa waraanaa kanaa qofti seenaa baajataam waraanaa keessatti sa'aatii gubaa jedhamee galmaa'ee jira. Guyyoota 4 keessatti Ameerikaan doolaara biiliyoona 3.7 fixxee jirti. Maallaqni kun biyyoota gurguddoo tokko waggaa guutuu bulchuu danda'a. Garuu Peentaagoon keessatti guyyaa 4tti aaratee badee. Xiinxaltoonni dinagdee Tiraamp waraana kana injifachuu danda'a, garuu kafaltii isaa uummanni Ameerikaa danda'u hin jiru jechuun akeekkachiisaa jiru. Maaliif waraanni kun akkasitti qaalitii? Iccitiin isaa tarsiimoom Iraan keessa jira. Iraan diroonii fi misaayila gatii irra jireessaan qabduun Ameerikaa haleelti. Ameerikaan garuu diroonii xiqqoo sana kuffisuuf misaayila interceptor kan gatiin isaa miiliyoonaan lakkaa'amu dhukaasuuf dirqamti. Kun waraana Kasaaraadha. Dooniin Ameerikaa tokko diroonii Iraan kana doolaara 20,000 itti ba'ee kuffisuuf misaayila doolaara miiliyoona 2 itti ba'uuf fayyadamti. Herregni kun guyyaa guyyaan dhumachuu kuusaa maallaqa Ameerikaa saffisiisaa jira. Dhibbanni kun Waashingten keessatti falmii siyaasaa hamaa kaasisee jira. Baajanni Peentaagoon qabatee kee saffisa waraanaa kanaa wajjin walsimuu dadhabee jira. Amma ministeerri isaa maaloo maallaqa dabalataa nuuf kennaa jedhee Koongireesii kadhachuuf qophaa'aa jira. Garuu mormitoonni Tiraamp uummanni keenya rakkachaa maaliif biiliyoonaan ba'aa giddu galeessaa keessatti gubnaam jechuun gaaffii jabaa kaasanii jiru. Waraanni kun amma waraana filannoorraa gara ba'aa dinagdeetti jijjiiramee jira. Wanti hunda caalaa sodaachisaan ammoo akeekkachiisaa ogeeyyii waraanaati. Yoo waraanni kun lafarra bu'ee itti buufe yookiin yoo torbanoota dheeraaf kan turu ta'e baasiin kun dachaa 10 dabaluu danda'a. Doolaarri biiliyoonaan dhangala'aa jiru kun kan oomisha meeshaa waraanaa, loojistiikii, boba'aa dooniiwwan gurguddoo fi suphaa meeshaalee mancaaniiti. Walumaa galatti Iraan waraana kana keessatti teekinooloojii qofa osoo hin taane herregaa maallaqaa fayyadamtee Ameerikaa dadhabsiisaa jirti. Tiraamp humna waraanaa qabaachuu danda'a, garuu baankii isaa keessaa dhiigni dhangala'aa jira. Iraan isin rukutaa, nuti ammoo dinagdee keessan xuuxneeffinna jechuun tarsiimoom istinzaaf isa dhumaam hojiirra oolchitee jirti. Har'a uummanni Ameerikaa TV irratti waraana ilaaluu danda'u, garuu boruu gatii boba'aa fi gibiraatiin waraanni sun mana isaanii seenuun isaa hin oolu. Torban tokkoo fi guyyaa tokko qofatu darbe guyyaa seenaan Tehraan dhiigaan barreeffame. Hoggansi Ol'aanaa Ayatollah Ali Khamenei Haleellaa Ameerikaa fi Israa'eliin wareegaman irraa kaasee guyyoota 8 darban kana addunyaan Iraanni bittinnoofti sirni ishee diigamaa jechuun eegaa turte. Garuu bariin guyyaa dilbataa bitootessa 8 2026 deebii addunyaan hin eegne kan iccitii fi cichoominaan guutame fidee dhufee jira. Manni Maree Ogeeyyii qaamni dhimma filannoo hoggansaa harkaa qabu ulaa cufatanii hafuura dhiphisaa keessatti mari'achuun murtee seena qabeessa tokko dabarsanii jiru. Hogganaan haaraan filatamee jira. Oduun kun oduu salphaa miti. Miseensi mana maree kanaa Ahmad Al-Hudaa ejensii oduu Meer waliin yeroo dubbatan jecha gabaabaa garuu ulfaataa ta'e dubbatan. Sagaleen kennameera, filannoon xumurameera,
Hogganaan sunis filatameera. Garuu wanti hunda caalaa sammuu basaasotaa warra dhiyaa fi Israa'el irraa seem iccitii maqaa sanaatiin Tehraan hogganaa ishee filatteetti garuu maqaan isaa addunyaatti labsuuf hin jarjarre. Kun tarsiimoo waraanaa isa sadarkaa olaanaadha. Diinni eenyuun adamsinaa jechuun akka dhiphatu gochuuf. Haa ta'u malee keessoo masaraa sanaa ragaaleen hin biibamanii ba'an quba isaanii gara mana tokkootti qabaa jiru. Gara ilma leencaa Mujtabaa Kaaminiiti. Miseensonni mana maree tokko tokko maqaa isaa ifatti dha'uu baatanis mallattoon hundi gara isaatti akeeka. Mujtabaan inni abbaa isaa biratti guddate iccitii sirnichaa fi tarsiimoo waraanaa sirriitti beeku filannoo uumamaa fakkaata. Hogganaan biraa Muhsin Haydariin murtee kana yeroo ibsu namni filatame sun hunda caalaa nama mijataa ta'edha. Miseensonni mana maree hedduun sagalee guutuu kennaniiruufi jedhe. Muhammad Maadiim Mirbaqaari immoo viidiyoo eejensii Faaris irratti ba'uun murteen keenya murteessaadha. Garaagarummaan hin jiru jechuun diinaaf ergaa tokkummaa ergee jira. Filannoon kun yeroo waraanaa keessatti geggeeffamuun isaa hiika guddaa qaba. Ameerikaa fi Israa'el hogganaa dura ajjeesanii Iraan mataa ishee dhabdeetti jechuun yeroo ililchan Tehraan garuu guyyoota 8 keessatti mataa haaraa biqilchitee jirti. Maqaan dhokfamuun isaa tarsiimoo gaaddidduudha. Ammoo hogganaan haaraa kun guutummaatti qabatee nageenyi isaa mirkanaa'utti diinni eenyu akka rukutu wallaalee akka dhiphatu barbaadu. Walumaa galatti har'a Tehraan keessaa aara qofa osoo hin taane sagaleen takbiiraa dhagahamaa jira. Hogganaan haaraa inni maqaan isaa afaan irra jiru garuu iccitii teessuun aangoo qabatee jira. Yoo dhugumatti Mujtabaa Kaaminiiti kun ergaa ifadha. Qabsoon hin jijjiiramne dhiigni abbaa ilma keessatti itti fufa. Addunyaan amma labsii ifaa eegaa jirti. Garuu Iraan yeroo nuti barbaanne yeroo diinni hin eegnetti ifa baasna jechuun iccitii ishee akka meeshaa waraanaatti fayyadamaa jirti. Yeroo Tehraan keessatti qawween dhukoofi gamoowwan gubatan London magaalattii aaraa fi qorraa handhuura Awurooppaa keessatti garuu waraanni callisaa kan caalaatti diina naasisu tokko lafa jalaan geggeeffamaa ture jira. Oduun qorannoo iccitii dhinya kana dho'e basaasota Ingilizii fi Israa'el qullaambisee jira. Ijoon dubbiin Keensingitan naannoo dureeyyii London bakka namoonni addunyaarraa beekamoon jiraatanidha. Garuu foddaawwan gamoowwan bareedoo sanaa duuba dureeyyii qofa osoo hin taane ija Tehraantu dhokotee diina hordofaa ture. Wanti addunyaa raasee kana Mujtabaa Kaaminiin ilmi Hogganaa Olaanaa wareegamanii namicha afuuraa jedhameen sodaatamu sun daddan keessaa gamoo qabaachuu isaa miti. Iccitiin isaa gamoon sun eessa jira kan jedhudha. Gamoowwan Mujtabaan bitee keessattuu abbaa darbii 6 fi 7ffaa iddoo tarsiimoo filatamaarra jiru. Fageenya meetira 50 eeyyeen meetira 50 qofarraa imbaasii Israa'el gadi ilaalu. Kun mana jireenyaa miti kun raadariidha. Ogeeyyiin farra shororkeessummaa akka mirkaneessanitti gamoowwan kun sararaam ijaa kallattii qabu. Kana jechuun basaasonni Iraan foddaa isaanii bananii osoo teeleskooppii illee hin fayyadamin dippiloomaatonni Israa'el yoom akka galan yoom akka ba'anii fi eenyuun akka wal argan hordofuu danda'u. Kana qofa miti fageenya gabaabaa kanarraa meeshaalee ammayyaawaa fayyadamuun firiikweensii raadiyoo fi quunnamtii bilbilaa imbaasii Israa'el butuun salphaadha. Waggootaf Mossad diineessa jira jechuun yeroo fagoo ilaaltuun diinni garuu ollaa ishee gubbaa ishee taa'ee buna dhugaa ishee hordofaa ture. Iccitiin London asirratti dhaabbatu. Qorannoon kun akka saaxileetti Mujtabaa fi jeneraalonni eegdota warraaqsaa karaa shariikaawwan maqaa fi namoota dhuunfaa fayyadamuun kaaba London naannoo tarree biiliyooneroota jedhamutti masaraawwan 11 bitatanii jiru. Garuu waraanni dhugaa amma Tehraanitti deebi'ee jira. Israa'el basaasa London kanaan salphachuu ishee yeroo bartu aarii ishee gara Tehraanitti naannessitee jirti. Gaazexaan Ibroota Yehudoot Araanoot iccitii waraanaa haaraa kan Taarget Bank Israa'el jijjiirame saaxilee jira. Kanaan dura Israa'el buufata waraanaa rukutti turte amma garuu mata duree barbaacha fiigdi. Guyyaa kaleessaa xiyyaaronni Israa'el gamoo tokko kan Tehraan keessatti argamu barbaadanii rukutan. Gamoon sun waajjira waraanaa hin turre inni wiirtuu filannoo ture. Basaasonni Israa'el hoggantoonni Iraan gamoo kana keessatti walgaanii Mujtabaa Kaaminiin akka hogganaa olaanaatti muuduuf deemu odeeffannoo jedhu argatanii turan. Kaayyoon Israa'el ifa ture sirni sun hogganaa haaraa osoo hin muudin walga'icha irratti isaan fixu. Kun itti fufiinsa sirnichaa kutuuf yaalii abdii kutannaa ture. Jeneraalonni Tel Aviv waraana guyyaa 12 irraa barumsa fudhatanii jiru. Iraan yeroo hundaa bakka nuti hin eegne jirti jedhu. Kanaaf duula ammaa kan awwaara leencaa jedhamuun moggaasan kana galiiwwan isaanii dhibbeentaa dhibbaa dabalanii jiru. Isaan amma saayintistoota niwukileeraa kanneen lafa jala dhokotan
hooggantoota siyaasaa bakka jijjiirratanii fi wiirtuuwwan ajajaam adamsaa jiru. Maddii waraanaa Israa'el tokko aarii fi dhiphinaan akkas jedha. Iraan waan hunda jijjiirtee jirti. Waajjiraaleen gurguddoon bakka duraanii hin jiran. Saayintistoonni niwukileeraa holqa haaraa keessa galanii jiru. Nuti garuu hordofnee isaan arganna. Kaayyoon keenya mujtabaan yookaan namni biraam aangootti dhufee sirna kanaa akka hin tasgabbeessine gochuudha. Walumaa galatti waraanni kun amma waraana sammuu fi iccitii ta'ee jira. Mujtabaa kaamanen namni London keessatti ija qabu. Tehraan keessatti gaachana ta'uuf qabsaa jira. Trump fi Netanyahuun sanyii kana kutuu qabnaa jedhanii yoo kakatan, Iraan ammoo iji keenyaam isin ilaalaa, harki keenya isin rukutaa jechuun lafa jalaa fi gubbaa diina eegaa jirti. Taphni basaasaa kun waraana qawwee caalaa ulfaataa fi sodaachisaa ta'aa dhufee jira. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaanne asumarratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya taam. Qophiin keenya namoota iddoo biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.